I just want to know because the Holy Quran says, believe in the messenger, Prophet Muhammad. An Christopher jedam. Waan takka beeku barbaada. Qur'aanni ergamaat Nabi Muhammaditti amanaa jedha. Kitaabni qulqulluun immoo warri Yesusitti amanan jireenya bara baraa qabu jedha. Akka qura'aanatti ammoo isaan lachuu ergamtoota rabbiiti. Kanan beeku barbaadu. Yesus iddoo kamitti dogoggora hojjeti? Bakka kamitti dogoggora ilma namaa baraaruu dadhabu? Obboleessa keenya gaaffii gaarii gaafate. Qura'aanni Nabi Muhammaditti sallallahu alayhi wa sallam amanaa jaa. Kitaabni qulqulluun ammoo Yesusitti amanaa inni jireenya bara baraa isiniif kennaa jaa. Kanaafuu Yesus bakka kamitti dogongora hojjete? Akka quraanni jehutti isaan lachuutu ergamtoota rabbiiti. Duba Yesus bikkiitti dogongore eeysaa je'ee gaafate. Obboleessoo Yesus dogongora takkaillee hin hojjenne. Ka dogongora hojjete bataskaana. Akka nuti amannutti Yesus Kiristoos ergamtoota qaqqaalii rabbii keessaa isa tokko. Wayita Yesus ani karaadha, dhugaadha, jiruudha, namni takkaillee karaa kiyyaa yoo taate malee gama abbaa kiyyaa dhufuu hin danda'u jiru san dhuga dubbate. Akkana jechuun inni ergamaa rabbii ta'uu isaa nu agarsiisaa jechuudha. Waan Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jedhanii wajjin wal fakkaata. Yeroo Yesus dachii tanarra jiru sanitti akka wangeela Yohaannis boqonnaa 14 lakkoofsa 6tti Yesus Kiristoos nageenyi irraa jiraatu ani karaadha, dhugaadha, jiruudha, namni tokkollee karaa kiyyaa yoo taate malee gara abbaa kiyyaa dhufuu hin danda'u jee dubbate. Kanaafuu waan Yesus Kiristoos alayhi salaamii barsiise kana yoo hordofte gara abbaa keetii dhaquu dandeessa. Kana jechuun jannata seente jechuudha. Jireenya bara baraa jechuun jannata. Jireenya zalaalamii jechuun jannata jechuudha. Haaluma wal fakkaatu narraas Yesus Kiristoos nageenyi irraa jiraatu akka jeetti silaa waaniin isinitti himu hedduun qaba. Garuu isin ammaan tana baadhachuu hin dandeessan. Kun wangeela Yohaannis boqonnaa 16 lakkoofsa 7 irra jira. Wayita hafuurri dhugaa dhufu sanitti inni nu gara daandii dhugaatti isin qacalcha. Bakka kanatti waa'ee dhufiinsa Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dubbachuu jira. Kanaafuu arraan tana yoo ati kiristaana dhugaa taate yoo haa dhugaan Yesus Kiristoos nageenyi irraa jiraatu haa jaalattu taate Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam hordofuu qabda. Kanaafuu Yesus Kiristoos nageenyi irraa jiraatu dogoggora takkaillee hin hojjenne. Bataskaana Yesus gooftaadha jeetu dogoggora hojjete. Yesus Kiristoos takkaatillee ani gooftaadha jee sifa gooftummaa ifiif hin kennine. Akkumaan tana dura dubbadhetti namni kiristaanaa tokko kan hima shakkii hin qabne tokko jecha Yesus Kiristoos nageenyi irraa jiraatu afaan isaatiin ani gooftaadha yookiin ammoo na gabbaraa jiru yoo nagarsiise ani kiristaanummaa fudhachuudhaaf qophaawaadha. Ka dogoggora qabu bataskaana malee Yesus Kiristoos miti nageenyi irraa jiraatu. Inumaa Yesus Kiristoos nageenyi irraa jiraatu wangeela Yohaannis boqonnaa 14 lakkoofsa 28 irratti abbaan kiyya na caala. Wangeela Yohaannis boqonnaa 10 lakkoofsa 29 irratti abbaan kiyya waan hunda caala. Wangeela Maatiyoos boqonnaa 12 lakkoofsa 38 irratti ani hafuura rabbiitiin sheeyxaana baasu. Wangeela Luqaas boqonnaa 11 lakkoofsa 20 irratti ani quba rabbiitiin sheeyxaana baasu. Wangeela Yohaannis boqonnaa 5 lakkoofsa 30 irratti ani firraa ka'ee wanni hin godhuu danda'u takkaillee hin jirtu. Waan hin dhageen murteessa murteen tiyyaas tahaqaati. Ani fadhinnaatiin hin barbaadu garuu fadhinnaa abbaa kiyyaatiin barbaada. Namni an fadhiitii yosoo hin taane fadhinnaa rabbii olaaneetiin barbaada jiru muslima. Yesus Kiristoos nageenyi irraa jiraatu muslima ture. Inni aangoo gooftummaa takkaatillee hin fudhanne. Ifaan ifatti kitaaba hojii ergamtootaa boqonnaa 2 lakkoofsa 22 irratti yaa ummata Israa'el dubbii tana dhageeyaa akkuma isinuu beeytan Yesus namni Naazireet nama gooftaadhaan isin jidduutti filame. Ajaa'iba raajii fi mallattoo rabbiin karaa isaatiin isin jidduutti raawwateen isin keessaa filate. Isinuu ammoo waan kanaaf ragaadha. Jee dubbate. Kanaafuu Yesus Kiristoos nageenyi irraa jiraatu bakka takkattillee aangoo gooftummaa hin himan. Akkasuma ammaas Yesus Kiristoos nageenyi irraa jiraatu yeroo takkaillee hin dogoggorre. Akkaataa kitaaba qulqulluutti hubataniitu dogoggoraa fi soba jechuudha. Ani akka namee Yesus Kiristoositti nageenyi irraa jiraatu amanuu tokkotti, akka namee Yesus Kiristoos nageenyi irraa jiraatu jaalatuu tokkotti, ani warra kiristaana je'eef yaamu caalaa kiristaana je'eef yaamuu hin danda'a. Kiristaana jechuun nama Yesus Kiristoositti nageenyi irraa jiraatu amanu jechuu yoo taate ani warra kiristaanaaf hin jiru daraniin kiristaana jechuudha. Yesus Kiristoos nageenyi irraa jiraatu wangeela Maatiyoos boqonnaa 5 lakkoofsa 17 hanga 20tti seera nabiyyootaa balleessuudhaaf dhufe jettanii akka hin yaadne ani balleessuudhaaf osoo hin ta'in dalagaarra oolchuufiin dhufe. Hanga samii fi dachiin dhabamanitti seericha keessaa qubeen takkaillee osoo dalagaarra nooliin hin haftu. Kanaafuu namni seera kana keessaa ajaja xiqqaa tokkollee diigee namootaas barsiise mootummaa waaqaa biratti xiqqaataa namaa jaamee yaamama. Namni seera kana dalagaarra oolchee namootaas barsiise mootummaa waaqaa biratti guddaa jaamee yaamama. Hanga toltuun teessoon toltuu warra seera barsiisuutii fi warra faarisii caaltutti haaluma kamiinuu gara mootummaa waaqaa seenuu hin dandeessan jaa. Kanaafuu Yesus Kiristoos nageenyi irraa jiraatu seera kakuu moofaa keessa jiru tokkollee cabsuu hin qabdan jechaa jira.
akka kakuu moofaa kitaaba seeree leewwotaa yookiin leeviitikas boqonnaa 17:7 keessa dubbatametti foon booyyee nyaachuu hin qabdan jedha. Kitaaba seeree keessa deebii yookiin deetroonomii boqonnaa 18 irrattis foon booyyee nyaachuu hin qabdan jedha. Kitaaba isaayyaas boqonnaa 65:2 irrattis foon booyyee hin nyaatinaa jedhee dubbatee jira. Kiristaanonni foon booyyee ni nyaatan, nuti musliimonni garuu foon booyyee hin nyaanne. Kitaaba Efesoo yookiin Efesiyaans boqonnaa 5:18 irrattii fi kitaaba Proverb boqonnaa 2:8 irratti hafuura qulqulluudhaan guutamaa malee farshoo dhuudanii machaa'uu hin qabdan jedha. Nuti musliimonni alkoholiin dhuunu garuu kiristaanonni ni dhugan. Wangeela Luqaas irratti akka ibsametti Iyyesuus Kiristoos nageenyi irraa haa jiraatu dhalatee guyyaa 8ffaa irratti kittaanname jedha. Musliimonni ni kittaannatan, kiristaanonni irra hedduun garuu hin kittaannatan. Kanaafuu kiristaana jechuun nama waan Iyyesuus Kiristoos nageenyi irra haa jiraatu barsiisee hordofu jechuu yoo taate, nuti musliimonni warra kiristaanaa caalaa kiristaana jennee if yaamuu dandeenya. We love Jesus Christ. We respect him. Nuti Iyyesuus Kiristoos ni jaalanna, ni kabajina, waan nu ajajes jala deemna, garuu isa hin gabbaru. Sababni isaa inni ergamaa rabbiiti malee rabbii miti. Gaafii ta'e kan siif deebisee abdiin qaba. Kanaafuu Iyyesuus Kiristoos ergamaa rabbii ta'uu isaatti ni amantaa? Ni amana. Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ergamaa rabbii ta'uu isaatti yoo ni amantaa? An hin beeku. Ittiin amantu. Sababni isaas an kitaaba qulqulluutti amana. Kitaabni qulqulluu Wangeela Yohaannis boqonnaa 16:12-14 irratti Iyyesuus Kiristoos nageenyi irraa haa jiraatu ani silaa waaniin isinitti himu hedduun qaba. Garuu isin ammaan tana baadhachuu hin dandeessan. Hafuurri dhugaa sun yeroo dhufutti karaa daandii dhugaa hundatti isin qacalcha. Ifirraa kaasee waan takkaillee hin dubbatu waan dhagee qofa isinitti hima. Inni maqaa kiyyaas ol kaasa jee dubbate. Bakka kanatti Iyyesuus Kiristoos nageenyi irraa haa jiraatu waa'ee nama kamii dubbachaa jira? Eenyuree? Kitaaba qulqulluu keessan hin dubbisneeti? Lakkii as biratti waa'ee hafuura qulqulluu dubbataa jira. Okay, haalaan gaariidha. Kana jechuun amma ati kitaaba keessan ni beekta jechuudha. Akka ati jettetti hafuurri dhugaa kan Iyyesuus Kiristoos nageenya irraa haa jiraatu dubbate kun hafuura qulqulluudhaa jette. Lakkoofsa muraasa dubbii tana dura jirtu ol deemnee yoo laalle Wangeela Yohaannis boqonnaa 16:7 irratti ani osoo hin deeme isiniif irra wayyaadha. Yoon an hin deemne namni isiniif dubbatu hin dhufu jee. Kanaafuu ulaagaan hafuurri kun dhufuudhaa Iyyesuus deemuudha. Ani yoon deeme isaan isiniif erga. Hafuurri qulqulluun dhufiinsa Iyyesuus duraas numa jira. Yeroo Iyyesuus Kiristoos nageenyi irraa haa jiraatu jiru sanittis hafuurri qulqulluun achuma jira. Garaa Elzaabeet keessaas numa jira. Yeroo Iyyesuus cuuphamu sanillee numa jira. Kanaafuu dubbiin tun mee akkamitti akka hafuura qulqulluu ibsitu naaf himi. Kana jechuun amma ati kitaaba qulqulluu hin hubanne jechuudha. Iyyesuus Kiristoos nageenyi irraa haa jiraatu akka jeetti yoon an deeme malee kan isiniif dubbatu hin dhufu. Kanaafuu oguun an deeme isaan isiniif erga jee. Ulaagaan dhufiinsa hafuura dhugaa deeminsa Iyyesuus Kiristoosii jechuudha. Yoo Iyyesuus Kiristoos achi jiraate kan dubbatu hin dhufu jechuudha. Garuu hafuurri qulqulluun Iyyesuus duraas achuma ture. Kanaafuu obboleessa kiyya kabajamaa akkamitti dubbiin kitaaba qulqulluu tan Iyyesuus dubbate tun hafuura qulqulluu ibsitii jettee dubbachuu dandeesse? Akkaan kitaaba qulqulluu itti hubadhu na gargaaruu ni dandeessaa? Dubbiin tun waa'ee hafuura qulqulluu hin ibsitu. Waa'ee Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ibsiti. Dubbiin tana fakkaattu ammoo kitaaba seera keessa deebii yookiin deetroonomii boqonnaa 18:18 irratti ibsamtee jirti. Akkasuma kitaaba seera keessa deebii boqonnaa 18:19 irrattis kitaaba Isaayyaas boqonnaa 20:12 irrattis kitaaba weedduu caalu yookiin Song of Solomon boqonnaa 5:16 irrattis kakuu haaree keessatti ammoo Wangeela Yohaannis boqonnaa 14:16, Wangeela Yohaannis boqonnaa 15:26, Wangeela Yohaannis boqonnaa 16:7, Wangeela Yohaannis boqonnaa 16:12-14 qabxiileen tanneen hundinuu osoo waa'ee nama biroon tahin waa'ee dhufiinsa Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dubbachaa jiran. Tana duraas haasawa mata duree Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kitaaba qulqulluu keessatti jiru irratti godheetiin jira. Amma waan si gaafadhu yoo dhugaan kitaaba qulqullutti kaa'amantu taate yeroo Iyyesuus Kiristoos nageenyi irraa haa jiraatu waa'ee dhufiinsa Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dubbatu kana Nabi Muhammad ergamaa xumuraati jettee ati maaliif Iyyesuusitti amanuu dhabde? Maaliif? Kana jechuun waan Iyyesuus barsiise guututti osoo hin ta'in cinaa qofatti amante jechuudha. Sababni isaas wanti kitaabichi jedhu an nama isanii dubbatu ergaa jedhu maqa namaatis ta'e waa'ee nama sanii hin dubbanne. Hayyee kitaaba weedduu caalu yookiin Song of Solomon boqonnaa 5:16 irratti kanuma afaan Hibruutiin barreeffameen siif dubbadha. Hikkuma mitakkim wa kulli Muhammadin zaayiduudi wa zaahiraa beeyna Jerusaalem. Maqaadhaan ibsamee jira. Hikkuma mitakkim wa kulli Muhammadin. Muhammad maqaadha, in boodarraa san ammoo kabajaadha. Hogguu hiikan walumaa galatti jaalatamaa ja'anii bira dabran. Maqaan isaa kakuu moofaa kitaaba weedduu caalu yookiin Song of Solomon boqonnaa 5:16 irratti dubbatamee jira. Ammoo hin amantu? Mi'a adda baafadha.
No, dura bataskana ke gafa chukabt. Lucky lucky bataskana miti. Enyu gafa tare. Hanga debi sa argadu tofu makiya barbar. Adda bafa chuda viro angam sarra fudat. Hayi harru magalgal. Aragalgala? Gari thate. Aniftanin dema tanafu baru ganama kopesto sa saganta tanana mahale mi Jesu. Akka ana wal sukunnam si su gafaddu. Tole? Takkasitu islamu ma fudata? Yokhiyo ati Yesus Kristos gofta ta husana mirkanesi te ammo anatu kristanu ma fudat. Yo mirkanesu dadabde muslimata ta waligalle? Praise the Lord.